barreentun tokko isaan lachuu. Booranaaf barreentun tokko isaan lachuu. Ni aadammaa beekuun yoo gad harcaasanii nabaruu yoo feetan yoo na dhageessanii nabaruu yoo feetan yoo na dhageessanii ankunoo dhufeera walloonus naguma boqqolloo muksadii ashaaroo gugguba maam hamleen hin jiru harkas hin dhukkubaaree nu oromoo walloo sanyii warra raayyaa nu oromoo walloo sanyii warra raayyaa si yaaduu hin dhiifne jirtuu ilmaan ayyaa. Jirtu ilmaan ayyaa artistichif baadhee ituu fi itayyaa bahaa fi dhiyaatti kibbaaf jiddu gali akkam jirtan fayyaa. Bar hedduu foldamnus ukkaamamnee turrus akka boolla qiyyaa raayyichi raayyumaa gosa galleen beeknu takkaa hin oone gaayyaa raayyichi raayyumaa gosa galleen beeknu takkaa hin oone gaayyaa. Nu oromoo walloo sanyii warra qaalluu cunqursaan baay'attee afaan saba keenyaa dubbachuu wallaallu qaalluun qaallichumaa dinnee gosa hin gallu anis warri waayyuu. Garfaa fi wacaalee cunqursaa bar hedduun siillee yoo wallaale walluman himadhaa yoomin gosa galee anis warri heebanoo yeechuuf warri qaallu silaa dhiibbaan diinaa eenyufillee hiriiru dhiitichaaf dabuuchaa waamamaa fi bilu mallakkoof naamiti wanni hin taane hin jiru mallakkoof naamiti wanni hin taane hin jiru. Garummaa naaf beeki wanti fedhee ta'us anummaan koo hin badu sanyii koo hin jijjiiru nutis warri baabboo baachoo fi albukkoo afaan keenya dhabne yoo jennellee hikkoo takka gosa hin galle waluma maan jirra daandii saba kootii hordofuudhaaf jirra daandii saba kootii hordofuudhaaf jirra. Baateef dawwee jalaa artummaa fi jiillee jilbeenfateen beeku goota diineen illee seera isaatiin bulaa diinaaf hin kirkirre waadaa baabboo fa'aa sanaammee fa'aa waadaa baabboo fa'aa sanaammee fa'aa goota mirga mirree daa'ii furoo fa'aa goota qabu irree mirgaan bulaa ture eegaaf mirgi hin jirre mirgaan bulaa ture eegaaf mirgi hin jirre. Cunqursaa fi dhiibbaan gosas hin galchine sanyis hin jijjiirre gosa galchaa turre diina lafee jirre yoomuu gosa galchaa turre maqaas hin balleessu yoomuu gosa galee har'a namaa mitii dhagaan abbaaf galee har'a namaa mitii dhagaan abbaaf galee. Siidaan Aksumaa kan ture maqalee inni dur saamamee Awurooppaatti galee qabsoo taasifameen deeffamee galee qabsoo taasifameen deeffamee galee. Gurraachi Oromoo leenci gara kaabaa kan raayyaa focaale inni cunqursaadhaan afaan isaa wallaale achumatti hafee meerre kan nuuf gale achumatti hafee meerre kan nuuf gale. Seenaa hayyoota Oromoo dubbannee hin xumurru imaanaas hin nyaannu seenaa hayyoota Oromoo dubbannee hin xumurru imaanaas hin nyaannu dhaloota haa ijaarru dhaamsa xiqqoo qabnaa sammuutti galmeessaa sanyii Oromoota hunda wal barsiisa aadaa wal jaallachuu ni hedduu dagaagsa aadaa wal jaarrachuu ni hedduu dagaagsa. Ilmoo reeffitee mucaa qeerramtiiti kasiniif qopheessee saaphoontu wallooti maqaa koo yoo barbaaddanii himeedaa Husseeni foonyaan erga dhoollee eegaa gara cooma waan na dhaggeeffattan martu guddaa galatooma.